akam jirtu kabajam tota da wotto tromia media networkem kun kan da wota jirtan qopya datem bakatto normo biye masri magala kairo ke sejratan ajje chair mormo to korratim wita takale sara wotame balale fachon wajira UNHCR duratti hirira ge gessani te jerom imajje chadar ga gobdalu seni wal qabatem durata community gumi wan guddoromam sheikh awwal abdul hamid dubifne jerram sheikh awwal abdul hamid warra wotamem akkana libsom Robo'a community gumi manguddota magala kairotti argamuti me ajjecha edara watame walqabate mal tura watame harro mal raol tandu barrakaati wanjuru no hima duran durse no bilbilu ke sanif du ulfada sinjecha wanti rawate akuma haga amma tanatti eda halkan kairo nano arab al maadi شارع 40 يوكين قراءة فرطمة من عمانتا أرثوذكسي فولا دورتي واللبين توري بكين كوني بكي نانوا وجولين ورومو سوكا اتبادنتاني تدلغتاني قراءة سندتي واري توكتوكي لانديمو وميشا إساني إسان كسالة كيساتي كابسي فتن لفان دواني وان كان رتي ما لو نجال لفان دو يتجري ويتابان مانيشا غافتو توكو لما سادي كيساتي هركا والقابني يكساني نمني الدوبو إيه addan base manatti gale hiriyota tsira waamate senti yokin billawa ittinaman waranan yokin ittinaman ciran fidatani dufaritinin yero achiti babalati walqaban obalesi kenna kaamalu bunisa dabrite rabbin rahmat safa godu edubu et sala dagahame kanatti edu jala lamanititti waregame chaad haye namni ajjeese kuni to anna jala ole jira yero sanitti wanti kuba qabda maltu jira akka bakka buha warata wanni yero sanitti hordofini dan jala genne to anna jala ole jira jedani itigafataman polisi itana polisi qahira nanno kanatti argamu dan kallatti dan wan san gabasa akka namiti sun to anna jala ole nufibani boru ganama garama namurti titti de hata kajedu nufimani hal sanatti kadira abbaneti kanamota tasgabbe sine garama na akka sangalangone cha ayye guyar ramotu dabata baqattota fulduratti UNHCR fulduratti hirira batani hirira demsaoltani achitti malto ama ole qamni biratti hirira batan wan silinjere qaba mal silinjeran hala kamre jirtu waluma galatti ummanni heera biyakana titti hayyama male wajir necessary duratti akka himbane kana duran seratani turani hata umale galtentuni galte tasagalte wantate sababa kanan akka wan kanarratti agartetini ummanni akka male dohe kaejena nutisi khara imelatini akka suma qamanindis manguddon gubi manguddoromo akka jirun kane hawasa duka hirmane hawasa kenna sera kapsifne heraf seran abne surale midan kanan dura dargagota oromo magala kairo kesatti kunjal qabamiti kuni kadu emale kanan dura midame sire gubbachi su karakon addada irragay baye jira surale isani kana hala postitin hojenne hala namusata en yenna wajidun sicari biya masri kairo daine 6 october la fajeda mutti iyata kenna yokin irira nagaha geggesine sanirra kore kinde fanne kore kana aka dubisani rako kenna timannu onuf godani wani sanu uf godan kana kallatti nutisse wujira olchine senne gafanne debin sanu uf kennan dugada rakolen garagaratin isindagachun kenna kajirutti tae amma famotu yu kallatti dan wan rakko nama kesani isini fordofna isinis akka community ditti wan tokko mitigafin kesar wan te fi robra yro gababa kesatti baldinnan korele garagara fayya irra protection irra wa arsidi irra reslementi irra wan garagara irra kopesine yro gababa kesatti belama sini kabne te suma ballo sini irra sinif gona amma famotu yu nagahan hawasa kesanura agalcha kajenun achi devi kananu kenani ganu devi sanjacha ayye tibba darbe namoonni hedduun akkuma kaleessa lolli jalqabee namni waa waraanname namni lubbuun darbetti
asiin duras namni waraanname namni mana hidhaatti yeroo ammaa rakkataa jiru jira. Bakkeeta garaagaraatti ammoo qabeenya baqattoota saamuun jira. Kanneen akka baajaajii fa'aa harkaa fudhachuu, suuqii itti cabsuu, mobaayilaa harkaa fudhachuu, dhimmoota kanaan wal qabatee hoo wanti gara fuulduraatti akka sirraa'uuf isin dhaabbata dhimma baqattoota irratti hojjetu kanarratti iyyattan jira. Walumaa galatti gaabiin jarri nu deebisan isinis ta'e nus ta'e mootummaa Masrii jalatti bullaa malee nuti mootummaa Masrii hoogganuu hin dandeenyu yookiin ajajuu hin dandeenyu. Garuu ammootuyyuu iyyannaan keessan kun iyyannaa dhugaa akka ta'e, iyyannaa haqaa akka ta'e itti geessinaa akka jedhu malee wanti isin heeraa fi seera mootummaa biyya Masrii eeydanii keessatti jiraachuu danda'uu qabdan ka jedhu malee UN'n rispoonsibiliitii uummata baqataa Oromoo Itoophiyaa yookiin keessattuu baqataa Oromoo yeroo ammaa kana akkuma waliin beeynu lolli yookiin walitti bu'iinsi kun amma du'a dharuu hin bahe malee kan yeroo baay'eetti yeroo garaagaraatti akkuma ati yookiin akka takka takka dhageette karaa miidiyaatiinis bira jiru tiktookii nama harkaa fudhatuun waan adda addaa suuqatti nama seenanii nama suuqa keessaa meeshaa nama harkaa caccabsuu waan garaagaraattu ture jechaadha. Kanaaf walumatti qabatti rakkoon biyya kanaa rakkoo nuti waliin beeynu dandeettanii jiraachuudha malee nuti waan tokko hin goonu ka jedhudha. Waajirri UNHCR haga dandeenyetti isinirraa itti himna jedhan malee nuti isinirraa rispoonsibiliitii fudhannaa jedhanii wanni isaan waadaa nuu seenan tokko hin jiru jechuudha. Ayyee bifa biraati yookaan gaafii dhumaa kan isin gaafadhu yoo jiraate namoonni biroo jidduutti ammallee namni miidhamee hospitaala jirutu jira. Sadarkaan miidhaa isaa immoo ulfaataadha. Odeeffannoo jedhu jira. Namoonni kanaan wal qabatte ijoolleen Oromoo hidhamanillee jiru jedhanii waan kana hukuma qabdu. Ijoolleen Oromoo hidhamtee jirti jedhanii turanii hadhamootuyyuu amma reefii tana asuma dura oduudhaan mana murtii dhihaatanii bahanii jiranii kan jedhan ammoo tana dhagahee kallattiidhaan ammoo jara san hin qunnamne waa'ee ijoollee eegasanii lamuu dhaawamanii achitti dhaawamuun sirriidha. Miidhaa agarteetiin hamaa akka ture akkasuma sun ammootu haa ta'u ammootuyyuu du'arraa dandamatee jira kan jedhutu na dhaqqabee. Maaliifuu jennaan nuti xiyyeeffannaan kenna rakkoo kana iyyannee gara barbaachisumarratti dhaqqabsiifne jechaadhaaf waan biizii taaneef garaagaraan ammoo akka hafuura infoormeeshina qabnutti wayyaa'ee bahee jira kan jedhudha. Ammoo ijoollee tanniin isaas jajjaba qabatee maa irratti egaa nama edasan tumame ijoollee sagalii kallattimaan waajjirri UNHCR'tti achitti achi finnee yeroo masana waajjirri UNHCR yaalchisnas waan isaan barbaachisu sirraa gaafannaa jedhanii yeroo masana sannurraa ol fuudhanii waajjira seensisa jecha. Baqattoota magaalaa Kaayiroo jiraatan keessaa namna biraa dubbisne hordofaa Muhammad haala uumame akkanaan ibsaam. Ayyee ulfaadhu galatoome hordofaa OMN irraa sii bilbilutti jira. Jechaan tokko edaa baqata Oromoo biyya Masrii magaalaa Kaayiroo keessa jiraatu irratti raawwatamee ture. Mee haala kana maaltu raawwatamee maaltu taasifame achirraa ka'ee nuufi mikaleessa irraa kaasiiti. Akka inni jiru ammaan tana gartee wanni kun waan ammaan tana ta'e miti. Yeroo tokkorra gartee lama yeroo lamarra sadii yeroo baay'ee gartee ijoolleen Oromoodhaan magaalaa Ijibti Kaayiroo keessatti gartee kan akka malee miidhamaa jirtu kan waraanamaa jirtu kan gartee dubartoonni keenya fuuqirraa darbatamaadhaa jiranii akkasuma gartee kaan billaawaa waraanamanii kaan gartee fuudhanii qabanii bakka biraa geessanii qaama isaanii gartee irraa baasanii kun immoo gartee guyyaarraa guyyatti gartee kan rakkinni kun kan taa'aa jiru duuba gartee guyyaa kaleessaa mucaa Oromoodhaa gartee kan Bilaal Hussein Jaamoo osoonii fi gartee inni wata kan balleessin akkanumatti lafarraa kaanii akkanumatti araada wal dabran qofaaf akkasitti itti dhufanii naannoo Shaar Arbeen Jaamootti gartee kan billawaan osoo gartee inni badii takka hin qabne Itoophiyaa ta'uu qofaaf sababa gartee bishaaniitiin wal qabatee jechuu isin gartee isintu jireenya qaaleessaa jira isintu gartee jireenya nurratti gartee jijjiiraa jira akkasuma gartee isin warra bishaan nurraa gartee qabe jechuudhaan. Mucaa kana fuudhanii galtee onne isaa keessa diddiraanii kan ajjeesanii hangalaafatanii sanboota egaa hawaasni Oromoodhaa naannoo san jiru dirmatee haala rakkoo kana galtee ittiin furamu irratti galtee tasgabbiin gaafataadhaa turanii itti deebiin ammallee galtee nama maqaa ammaaf hin beeyne mucaa sana ammallee itti deebiin sababni galtee isin haqa keessan gaafattaniif maali jechuudhaan galtee kan mataa kana addaan facaasanii mucaan sunis du'aafi jireenya jidduudha jira hospitaala jira. Sani wal qabatee egaa guyyaa har'aa qofa gartee halkan har'aatillee gartee billaawaan namni jirame gara nama gartee sadiiti
kaanis hospitaala jira ammaaf immoo gara waajjira yuunisaa irraa hiriira baanee gartee furmaata barbaada kan dhufne bakka kanatti gartee namootan saddeet kan gartee miidhaan akkaan gurguddaan ijoollee oromoodha irra ga'ee jiru. Kana fakkaata gaahii nutilleen sanirraa kan ka'ee furmaata barbaaduudhaaf qaamni mootummaatis furmaata nuu kan nuu dinnaan waajjira nuti jira jibakanne waajjira yuunisaar waan ta'eef as dhufnee mirgaan gaaffii mirgaa gaafachaadhaa turre. Yeroo dheeraa erganii fi gartee nuti mirga keenya gaafachaa turre nuti gabbaatee uummata akka nu godhuu hin dandeenyee fi gartee baallama fuuldura isinii qabnee kan irratti mari'an nuta waan jettu deebisaa abdii nama kutachiisu kan isiin gartee nu deebifte. Kana fakkaata egaa obbo Siraaj Saba wanni ammaaf jiru hawaasni Oromoodha kumaatamaan lakkaa'u bakka kanatti gartee kan walitti qabame iyyataadhaa jiru. Osuma gartee hiriira kanarra jiru ijoolloonni hedduun gartee ammallee naannoonni UNHCR fi naannoonni gartee ilmaan Oromoodha baqattoonni biyya kana keessa jiraatan adda fagoo waan ta'eef walitti qabamne waan as jirruuf mana keenya nuboota cabsaadhaatiiti jiranii akkasuma gartee ijoolloota gartee ati Itoophiyaadha ati Oromoodha sababa jiru qofaaf ammallee hararraa fuudhanii hidhaadhaa jiranii kaan gartee tumaadhaa jiranii rakkoo kana nutummaanuu gartee if duuba deebinee mana san keessa jiraachuudhaaf yookaan naannoo sanitti deebi'uun akka malee gartee nu sodaachisaa jira. Rakkoo hamaaf saaxilamaa jirra. Kana fakkaata egaa wanni gabaabumattuusiif ibsuu barbaadu amma ilmaan Oromoo lakkoofsaan kumaatamaan lakkaawwaman. Hola waajjira UNHCR duratti gartee kan ammaaf argaman jechuudha. Ayyee hordofa ajjechaa kaleessa galgala raawwatame kanaan wal qabatee qaamni ajjechaa kana raawwate to'atamee jira wanti beektan maaltu jira? Yeroo sanitti gartee Oromoonni tokko manatti naafnetti qaafii guddaa walitti baanee naannoo san gartee rabshaa guddaa godhaadhaa turre deebisaan achirraa heeroodhaaf nuu kanname. Yoo barbaachisaa ta'e isinuma hundaa walitti qabneeti gartee biyya teessanitti isin deebifna kan jedhu ture nutillee gartee cichoomina waan kana gartee dhiinee erganii fi duunii du'aa taate manattis gallu manas irraa baanee asitti walitti qabamnus dhumuudha waan jedhu gartee ejjennoo wal fakkaataa fudhanne. Sanboota gartee qaamni mootummaadhaa ni dhufe. Sanboota gartee qaamni mootummaatis mucaan qabamee jira. To'annoo jala ooleetii jira nuun jaani nuti immoo gartee waan kana waan irraa beeknu qabnu. To'annoo jala oolee fi hin oollee wanni gartee qabatamaan nuti beeknu hin jiru garuu qaamni mootummaadhaa mucaa to'annoo jala oolchineeti jirra kan jedhuudhaan bakka sanirraa gartee nu oofani. Naannoo sanillee erganii fi gartee achirraa kan galle boodallee qaamni mootummaadhaa naannoo san to'atee namoota ijoollee Oromoo naannoo san galtu hedduu tarkaanfii garaagaraa irratti fudhataadhaati kan turame gaa'ee. Haalli jiru walumaa galattuu hedduu ulfaataadha. Baqattoonni Oromoo magaalaa Ijibti Kaayiroo keessa jiran rakkina hamaa hamma hin caamneef gama lubbuutiin akkasuma gartee gama garaagaraatiin gartee irratti xiyyeeffatameeti gartee egaa. Odeeffannoo qabuun namoonni biroo ammoo kan yeroo mucaan sun achitti ajjeefamu dhalattoonni Oromoo naannoo san jiran humnoota mootummaatiin to'atamuu isaati kan dhageenye kun ammoo hagam dhugaadha? Dhugaadha. Maaliif jennaan yeroo sanitti mootummaan biyya sanaadhaa kan waliigalaa gurguddaa yookaan immoo qaamni gartee ittisaa hin argamne ture. Poolisootuma gartee naannichaa kan gartee hawaasaa wajjin waliif galantutu dhufe. Isaantu gartee waan san gartee mucaanis akka gartee nu harkaa bahu mucaa galaafate taasise. Achirratti gartee akka malee nurratti dura ejjennoo nuti fudhannee fi gartee murannoo keenyarra dhaabbatameeti qaamni mootummaa gubbaarraa gartee kan dhufe. Sanboota erganii fi gartee gubbaarraa dhufeen boodatti gartee namootan gartee gama saddeetii kan ijoollee Oromoodhaa qabanii gara mana hidhaadhaa geessaniiti jiranii walumaa galattu gara ijoollee namni 12. Kan ta'u ammaaf to'annoo mootummaa jala jirani. Sanillee gaafanneeti turree hamma gartee to'atamanii hamma gartee wanni kun qulqullaa'utti ijoolleen tun karaas turan takka ta'an nutti himani. We need peace. Justice. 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 Justice.
We all bled
Oh,